السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زرتو دفني زرا بوليوان كالي وان المان رومو المان آيا هادان تنا بيزا دلقوهن أكمي تكا بيزا أزيون الراقاسي هنگا دوما تكا دلنو سنتي مدسا نوزي لالا سننزدا واو بيزا أجائبا جسو أدوغا دبستو في هدو تكا أكامي أو إني كونيمو هتايرا جوبناتي jechuudha. Isa kan wajjin dalanna gama viidiyoot namoonni gara channel maakii dhuftan like, subscribe, share, comment godha na jajjabeessa. Viidiyoo kiyya yeroo na jala jirta viidiyoo kiyya like gochuu hin dagatina. Warroonni haarawaa ammoo subscribe godha. Maatii keenya ta'a isiniif hin jennaan gara boodaatti inshallah waan babbareedaa qabadhee dhufuuf qophiirran jira. Hangasii warroonni bira jirtan like godha. Like gochuu hin dagatina maaliif jennaan isin miidhu subscribe yeroo gootan waan isin miidhu hin jiru like yeroo gootan isin miidhu takka hin jiru jechuudha. Immoo nu fayyada waan ta'eef isin immoo isin irraa miidhu takka hin jiru. Namni hunduu jawala ni qabata. Kanaafuu like godha. Horoon duraan jirtu jechuudha. Horoonni haarawaa ammoo subscribe godha, share godha, yaada keessan na barreessa, na jajjabeessaa isinin jedha gama viidiyootti. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Zirtu dhuftoota maakituub أنا زرعت وجزرعت تنزلين زرع أو بليان لايك قرا بو لايك قرا فيديو ديا لايك قرا انزرتني لا انزرتني لايك قرا جذبيسا نوتي أمم نورم نكون ولو ما قام نجارم ولد تلافنا ونلا في سنة ورون جانا نقول ودن لك تسوي فيديو في أقرتني شيرنا قرا السنة اللي مرون نجلا جرتان لايك قرا يروح دايو فيديو تيجي أقرتن لايك وشون دقتنا warroonni haarawaa dhuftanii mootuyyuu subscribe godha, like godha, share godha, yaada keessan na barreessaa, na jajjabeessaa isinin jedha. Hadhaan tana faxiira akka jalannu fidee dhufeen jira. Nyaachin tura. Hayyee durarratti onnoon nu barbaachisan qopheessaa jira. Daakuudha. wantoonni nu barbaachisan daakuu bikin soodaa jennu kanaa fi kaameraadha. Hayyee kaameraadha, zayitiidha, sukkaara jechuudha. Wantoonni nu barbaachisan isaan kanneen jechuudha. Wantoonni nu barbaachisan amma durarratti maal godhaan akka ajiinaan kiyya bareedu sirriitti laafaa ta'uu fi bareedaa ta'uuf kaameraan itti godhadhaan durarratti dhugaa ajiinaan tarii kanaan bukaa'u baay'ee tokko bareedaadha jechuudha. Isa booda maal godhaan sukkaaraa fi kanneen waliin naqeen waliin dhayaa jechuudha. Xiqqishoo si'achi booda immoo erga kuuf jedhee booda ajiinaa gubbarratti bukeessa jechuudha. Ajiinaan gosa garaagaraatiin bukaa garuu tarii hedduu takka jaaladheen jira. Biizaa dalaguuf ta'e waan barbaadan dalaguuf ta'e kaniyaa dalaguuf ta'e waan barbaadan dalaguuf hedduu takka bareedaadha. Isa booda xiqqoo si'achi godhee booda maaliin godha daakuu xiqqoo itti buusa jechuudha. Akka nama biyya kanatti bixbixi jennu san jechuudha. Achi booda soogiddan dagatina. Soogiddan immoo wantoota hin baay'isina. Soogiddan itti godhadha. An haliib boodaraatti godhadha. Isin immoo haliiba boodaraallee yoo qabaattan haliiba aadii saayilallee yaani haliiba jeekatanillee qabaattan garuu talaja keessa yoo jiraate ho'isuun dagatina. Ani garuu haliib boodaraa fayyadama. Haliibni no'aan kamuu ni ta'a jechuudha. Isa booda maal goona bakka kanatti bishaan murteessaadha. Yoo biyya keenyatti illee yeroo bukeessinaan bishaan ho'a kan hin taanee fi qorra kan hin taane jiddu galeessaan bukeessina jechuudha. Yeroo kamuu dagachuun qabu bishaan qorraa yoo bukeessine achumaan qorree afaan ta'eef isa booda maaliin godha akka bixbixii haala kanaan waliin dhayan jechuudha. Isa kan erga akkanatti akka bixbixiitti godhadhee booda maaliin godha xiqqoo si daqiiqaa 10 yookiin 5 ta'ee achi booda immoo dhufee daakuutti dabalee bukeessa. Achi booda dhugaa dubbachuudhaaf ajiina akka lallaafa jechuudha. Waan fedhe soboote hedduu takka mi'aayaa, hedduu takka bareedaa, hedduu takka laafinni isaa hoosin jedha. Isaan akkaataa xiqqishoo ta'e akka bixbixii godhee booda maaliin godha wanta akkanaa kiisa jechuudha. Kiisaaniin maree haala dhiyaa 5 yookiin 10 akka xiqqoo ta'e jedhetti akka sirriitti
qilleensi seenutti sirriitti shaffanuu nurra jira. Yeroo qilleensi seenuu gaarii miti akkanatti jechuudha. Egaa akkanatti shaffannee booda maal goona fooxaa qulqulluudhaan finnee akkanatti marra. Achi booda immoo xiqqoo sin tursiisna. Achi booda deebinaa jechuudha. Hayyee deebinee dhufnee jirra. Bixbixiin teenya akkanatti kuuf jettee jirti. Amma maal goona daakuutti daballee bu'uureessinaa jechuudha. Hanga baay'isuu barbaadanitti jiddu galeessatti illee abbaan akka humna ofiitiin bukeeffachuu ni danda'a. Egaa daakuutti daballee booda haala kanaan bukeessina. Yoo abbaan barbaadan gilooksii fayyadamuu ni dandeettani. Haala kanaan jechuudha. Mashaallah. Ajiinaan kana fakkaata. Amma haala kanaan bukeeffadheen jira jechuudha. Laafaa kan hin taane jabaata kan hin taane jiddu galeessatti ammas maal godhaa yaa walakkaan tursiisaa jechuudha. Deebi'ee dhufeen jira. Ajiinaan keessatti bukaa'ee jira. Amma immoo gartochuutti deemnaa jechuudha. Ani bakkee kana sirriitti qulqulleesseen jira. Akkana jalaa hin qabannee fi akkanatti hin daakuutti fadheen jira jechuudha. Isa booda maal godha? Ajiina haga barbaadu san fudhadha jechuudha. Biizaa dalaguuf hin deema. Garuu gizeen soosii dalaguuf hin waraabne xiqqishuu si waan naaf hin mijoofne. Isa booda isa kana xiqqoo itti goonee maal goona? Haala kanaan haphisnaa jechuudha. Haala kanatti haphisna jechuudha. Isa booda si waan barbaadan himuu dandeettanii ani garuu wanta akkanaa kana fayyadama jechuudha. Haala kanatti mureen duratti xiqqeesse. Booda seeniyaan qopheeffadhatti itti godheera seeniyaa kiyyatti. Isa biizaa haala kanaan qopheesseen jira. Isa kanatti immoo jumlaan dalaguuf hin deemne jechuudha. Jumlaan dalagaadhaan kan akkanatti mummuraa roobsadeetti mummuraan. Isa booda maal goona jumla xiqqeessinee murree keessa kenna jechuudha haala kanatti. Achi booda immoo haala kanatti marra jechuudha. Haala kanatti marra jechuudha. Hayyee uummata qaalii haala kanaan sirreesseera. Amma isa kanatti immoo maaliin godha? Kushnaa qopheessee itti godhadha. Gizee kushnaa dalagu sana waraabuu naaf hin mijoofne akkanatti gubbarra godha jechuudha. Hayyee isa kanatti gubbarratti akkanatti kushnaa naqeera jumla gubbarra godheera waan barbaadan zayituunii gubbarra godhachuu hin dandeettanii waan barbaadan gubbarra naqachuu hin dandeettanii. Isa kanatti immoo ani killee dibeen jira haala kanaanii jechuudha. Amma furuuna keessan kaaya. Furuuna jalaan hin qabsiisa yeroo duraatiif. Faxaayii biqilaa ga'een jira. Amma maal godhaa isa kanatti dhor'a hin dinbeeka. Isa gizee hawaa maxabbasni irratti nan jechuudha. Isa fayyada lafaadhee. Isa booda akkanatti gubbarra naqadha jechuudha isaanii gubbaa. Waaw maashaallah hanga dhumaatti biizaan kee kana fakkaata dhugaa jechuudha. Hedduu takka bareeda dhugaa dubbachuuf fi hedduu takka bareeda dhugaa dubbachuuf. Inni kun isa jumlaan maree inni kun immoo biizaadha. Mana keessanitti haala kanaan dalagachuu ni dandeettanii dhugaa dubbachuudha. Biizaan gosa hedduun dalagamuu danda'ama. Inni garuu haala kanaan dalagee jira. Viidiyoon tiyoo isinitti tolte laayik, sheer, sabskiraayib godhaan jajjabeessaan guddisaa ijoolleewwan Oromoo qaqqaaliiwwan nuti wal maree nama biraa hin qabnu yoomtu nu guddisi eenyu nu guddisa akkasinitti tole abdiin qabaa. Sahla fi asin jadera akka video birati walitti deebinutti rabbiini bakka jirtanitti nagaa rabbii keessa jiraadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanillah.